Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin annagaa sin gaafadha. Hordoftoonni Facebook irratti, YouTube irrattis ani lallaban poostii godhu dhaggeeffatan hunduma keessanii fi barsiisaa darbetti akkasin eebbifamtan Waaqayyo biraa akkasin fudhattan nan amana. Ammas akkuma dura dubbadhee ture gaa kutaa sadaffaa isaan isinii dhiyeessa. Kutaa sadaffaa irratti immoo akkuma dubbataa jiru akkuma yeroon kun ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa wara 2019 ayyaaneffannaa sallee baga geessan isiniin jecha bara haaraa bara 2020 baga geessan isiniin jecha amma gaa isa kana keessatti immoo wanti nu barbaachisu Yesuus Kiristoosiin beekuudha isa jedhuufanii waa'ee dhufee dhalachuu Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaa ittuma fufiinsaan dubbachuu barbaade. Kutaa jalqabaa keessatti maal jenne akkuma poostii godhee isin argitanii dhoksa guddaan Waaqayyo biratti qabee ture mul'ise Yesuus Kiristoos jenne. Inni tokkoffaan dhoksa guddaa ture, lammaffaa irratti immoo Yesuus Kiristoos dhoksa Waaqayyo qaba ture mul'iseedha. Sadaffaa irratti immoo maal jenne Waaqayyo gaa Yesuus Kiristoos tokkicha qabu nuuf kennu cala waan nuuf kennu hin qabu innee sagalee Waaqayyo keessaa tokkicha ilma isaa hamma kennutti biyya lafaa jaallateera isa jedhu walii wajjin ilaallee turre attamimmoo isaa wajjin waan hundumaas nuuf hin kennu isa jedhu. Kutaa keenya gara lammaffaa irratti maal jenne dhoksaa guddaan Waaqayyo bara ture, dhoksaa guddaan mul'ate, kennaa guddaan Waaqayyo dhala namaatiif kenne kun immoo jalqaba dhufe iyyuu eenyutti mul'ate isa jedhu gaafa ilaalle Yohaannisiin isa gadameessa haadha isaa keessatti Yesuus Kiristoosiif sagaduu burraaqu jalqabe inni isa dhaloota ol guddatan dhaloota mucoolii bakka bu'uu danda'udha. Dhaloonni dhufu isa akka abdatu Simoon nama dulloome gara du'aatti adeemu Yesuus Kiristoosiin mucaa xinnoo argee fayyisuu kee jakootiin argeera nagaatti jireenya kanatti na hiikee gammaduu argina isiniin jedheera. Akkuma kana beektota warra urjilakooftota sanatti mul'ateera. Akkuma kana mana moototaatti dhaqee mul'ateera. Akkuma kana immoo tiksitoota horii tiksan bakkee keessa bulan uummanni hundinuu achi ofirraa isaan dhibe jireenya rakkisaa jiraatan sanatti mul'ateera. Maaliif immoo akkas mul'ate jenne barbaachisaa waan ta'eef mul'ateenne itti dabalee immoo uumamni dhugaa akka ba'u urjiin lafa Yesuus Kiristoos itti dhalatu irratti dhaqee mul'atu urji lakkooftonni sun dhaqanii arganii dhaqan. Akkasuma immoo ifni guddaan naannoo tiksitootaatti ife sun uumamni illee akka isaaf dhugaa ba'u dubbata jennee ilaalleerra. Akkuma yeroo du'e du'aa ka'uu isaatii gaafanni du'e sana awwaalonni banaman qulqulloonni du'an immoo ka'anii magaalaa keessatti mul'atan guyyaan dukkanaa'e macaafa qulqulluu keessa yeroo laallu waa'ee Yesuus Kiristoos akkaataa adda addaatti Waaqayyo dubbate isa jedhu isiniin jechuudha fedheen. Kutaa keenya har'aa keessatti egaa Yesuus Kiristoos tu gara biyya lafaa dhufe. Yesuus Kiristoos tu jireenya keenya keessatti mul'ate. Nuyi amantoota, nuyi kiristiyaanota, nuyi ijoollee Waaqayyooti gaafa ofiin jennu Yesuus Kiristoos tu nu keessatti mul'ate jechuun maal jechuudha isa jedhuun tuqaa tokko walii wajjin ilaala isiniin jechuudhaafi. Inni jalqaba Yesuus Kiristoos tu dhufe jechuun maal jechuudha? Waaqayyotu nama wajjiniin jiraachuu gara biyya lafaa dhufe jechuudha. Sagaleen Waaqayyoo kan inni dubbatu. Maal jechuudha? Wanti namni dhabee rakkatu, wanti namni yoo tirate itti qaawwu, gaddu, miidhamu, du'a bara baraatti adeemu Waaqayyo nama wajjiniin jiru taanaan jireenya namaa dukkana. Kanaafuu Waaqayyo maal dhala namaatiif kennuu barbaade? Nama wajjiniin ta'uusaa namaa kennuu barbaadeetu Yesuus Kiristoosiin gara biyya lafaatti erge baay'ee akka namatti dhiyaatu, baay'ee akka nama jaallatu, baay'ee akka namaaf dhimmu, nama wajjiniin akka ta'u inni qofti madda jireenya namaa akka ta'e mul'isuudhaaf Yesuus Kiristoosiin erge. Kanaaf macaafa qulqulluun akka jedhu wangeela Maatiyuus boqonnaa 1:23 irra dhaqxanii yoo dubbiftan sagalee akka jedhu dubbifna. Kunoo durbi in ulfoofti, ilma sindeessi, maqaa isaa Amaanu'eel jettee moggaafti. Amaanu'eel jechuun immoo Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Maal jedha? Maqaan Yesuus Kiristoos kanaafu Amaanu'eel ta'utu sarra ture. Amaanu'eel jechuun Waaqayyo nama wajjin jira, Waaqayyo nama wajjin ta'a jechuudha. Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Abdiin namaa inni guddaan isa waan ta'eef Waaqayyo gadi bu'u, Waaqayyo gadi dhufutu sarra ture. Sabab isaa bara sana keessa hubannaan namni waa'ee Waaqayyootiif qabu adda ture. Inni kan Waaqayyo akka waan inni
nama ajjeesuudhaaf nama uume, isa kaan badiisaaf uume, isa kaan firdiidhaaf uume. Rakkina kana hundumaa akka waaqayyo namatti fideetti namoonni hubatan jiru. Ilaalcha namni waa'ee waaqayyoof dogoggora qabu kana sirreessuudhaaf Yesuus Kiristoos dhufee seenaa namaa keessa nama ta'ee dhufee lixee jiraachuu turre ture. Kanaaf maqaan isaa Amaanu'eel jettee moggaafte haati isaa yeroo deessuudha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf yemmuu dubbatu akka jedhatti fufee dubbii waaqayyoodha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 lakkoofsa 10 fudhatanii yoo ilaaltaniittan jalqabatti sagaleetu tureedha. Sagalichi immoo waaqayyo bira ture. Sagalichis immoo waaqayyo tureedha. Lakkoofsa 10 maayedha. Sagalichi immoo nama foonii ta'ee nu gidduu buufateedha. Maal jechuudha? Namni sodaadhaan, namni raafamaan, abdii kutannaadhaan akka rakkanne waaqayyo dhufuu barbaadeera jechuudha. Gara mana namaa, gara jireenya namaa, gara hawaasa kana, gara addunyaa kana. Sabab isaa biyya lafaa kana irratti macaafa qulqulluu irraa yeroo ilaaltan seexanni gaafa waaqayyo isatti gaddee jedhu lafatti gad isa darbateedha. Kana mul'ata keessa mul'ata Yohaannis dhaqanii ilaaltaniittan akkas jedheetu dubbata sagaleen waaqayyoodha. Warra wayyoo ya biyya lafaa isiniif wayyoo jedheedha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 dhaqanii ilaaltaniittan seexanni gara keessanitti gad darbatameera. Inni kun bara booddee durumaa kaasee eega darbatame booddee jireenyi namaa nagaan arganne, boqonnaan arganne, ulfinaan arganne, namni wal rakkisu rakkifamu goolamuudhaaf jeeqamatu jira. Yesuus Kiristoos garuu kanaafi yaada waaqayyoo baate, jaalala waaqayyoo baate, nagaa waaqayyoo baate, ifa waaqayyoo baate, abdii waaqayyoo baate jireenya namaa keessatti mul'ate jechuudha. Kanaafi waaqayyo garaa itti jabaate nama isa godhee foon uffatee dallaa horiitti dhalate nama gidduu akka inni jiraatu godhe jechuudha. Kanaaf macaafa qulqulluun maal jedha? Jalqabatti sagaleen kun, jalqabatti abdiin kun, jalqabatti karoorri kun waaqayyo bira ture. Sagalichi waaqayyo bira ture. Sagalichi waaqayyuma ture. Inni immoo dhufeetu gadameessa Maariyaam keessa taa'etu achirraa dhalateedha. Kanaaf Maariyaam hin sodaatin. Afurri abbaa si golboba, humni abbaa siif hin kennama. Maqaan mucaan sitti dhalatu immoo fayyisaa taa'ee kanaaf itti dubbate ergamicheedha. Kanaafitu maal jedha? Waaqatu nama ta'e dhalate, nama gidduu buufate, rakkina namaa dadhabbii wallaalummaa hir'ina namaa beekuudha. Kanaaf hardhallee yeroo Yesuus Kiristoositti amanneerra jennu isa dadhabbii keenya beeku, isa hir'ina keenya beeku, isa gufannaa keenya beeku, isa gadda keenya beeku, isa beela keenya beeku, isa nu wajjin ta'u, isa nu gargaaru. Yesuus Kiristoostu gara biyya lafaa dhufe jechuudha. Ammayyuu manni keessan jireenyi keessan kanan argatu yoo ta'e beekumsa biyya lafaa duwwaa qabaattanii qabeenya duwwaa qabaanne taayitaa qabaanne biyya lafaarraa waan baay'ee qabaanne jireenyi keenya boqonnaadhaaf abdii guutuun argatu. Jireenya namaatiif abdii dhadhe kan waaqayyo kenne inni Amaanu'eel, inni immoo Yesuus Kiristoos, inni immoo isa waaqayyoon wajjin jira jedhamee waamamu sanaadha. Maqaan waaqayyo eebbifamu. Kanaafuu waaqayyo jireenya keenya keessa dhufee buufate jechuudha. Kanaafitu jireenya keenya keessatti kan beekuun nuuf ta'u ayyaana kana irratti namoonni kennaa adda addaa walii kennu. Ibsa baay'ee bobeessu magaalaan ni ifa, manni keessi ni ifa, numti mana keenya keessaa wantoota tokko tokko qabna. Nami kennaa walii kenna. Kennaan garuu waraqata inni ittiin marame miti. Kirri inni ittiin bareechuudhaaf hidhame sana miti. Kaartoonii inni keessa kaa'amee dhufu sana miti. Hiriyoonni keenya yeroo darbe kennaa nuuf fidanii dhufan mana keenya. Ijoollee keenyaafis nuufis fidanii dhufan hiriyoota baay'ee jaallannu qabna. Garuu gaafa isaan nuuf fidan anaafis warra manaa kootiifis ijoollee keenyaafis gaafa fidan ijoolleen gaafa kennaa sana fudhatan hiikuudhaaf akka isaanitti ariifatan waraabneellee manaa teenyetti qofalla. Egaa maaliif ariifatan ijoolleen? Isa ittiin maramee jiru kennicha isa keessa jiru sana ilaaluudhaaf ammallee baay'ee itti gammadu gaafa ittiin taphatan. Akka kana jechuudha Waaqayyo Yesuus Kiristoos nuuf kenne yeroo jennu ibsaan nuyi qabsiifnu, nyaata nuyi wal waamnee nyaannu, wantoota nuyi qopheessinu tokko tokko tun ta'in Yesuus Kiristoos dhuguma garaa keenyaaf yaada keenya keessatti dhalachuu isaatu baay'ee murteessaadha. Amaanu'eel Yesuus Kiristoos nu gidduutti buufateera, nu gidduutti dhalateera, Waaqayyo nu gidduu buufateera, Waaqayyo jireenya keenya keessa buufatee jireenyi keenya jireenya abdii qabu ta'eera jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Inni lammaffaa immoo dukkanarratti ifni ba'e jechuudha. Yesuus Kiristoos dhufe jechuun dukkanarratti ifni ba'e jechuudha. Macaafa qulqulluu yeroo dubbatu akka kana jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 4-5 akka kana jedha. Jireenyi isa keessa ture. Jireenyi ifa namootaa ture. Ifichi dukkana keessatti ibsa. Dukkanichi immoo isa bira ga'uu hin danda'uudha. Maal jechuudha kana jechuun?
jireenyi namaa inni waaqayyo malee jiraatan dukkana jechuudha. Maaliif abdiin qabu waan ta'eef, nagaan qabu waan ta'eef, cubbuudhaan guutuudha, wadhajjechaadhaan guutuudha, waljibbaan guutuudha, morkii adda addaatiin, jeeqamsaan waan adda addaatiin guutuudha, dhukkubaan gidiraadhaan guutuudha. Kanaafu maal jedhaa? Jireenyi isa keessa ture, jireenyi immoo ifa namootaa tureedha. Ifichi immoo dukkana keessatti in ibsa, dukkanichi immoo isa bira ga'uu hin danda'uudha. Kanaafitu Yesuus Kiristoos ifa jireenyaati. Namni ana qabu ifa jireenyaa qaba jedha Yesuus Kiristoos yeroo barsiisaa ture. Kanaafu jireenya namaa isa abdii hin qabne, isa dhukkubaan raafamu, isa gidiraadhaan raafamu, isa sodaadhaan raafamu, kanaaf ifni tokko waaqayyo biraa dhufeera jechuudha. Garuu iddoon tokko macaafa qulqulluun akka jedhe Wangeelii Yohaannis boqonnaan 9 garuu jireenyi namaa dukkana waan tureef namni ifa caalaa dukkana jaallateedha. Agartanii? Kanaaf har'a addunyaan maa jeeqama, addunyaan maa raafama jettan beektota dhabee miti addunyaan. Wanti nyaatamu dhibee miti. Staatistiksiin tokko akka jedha yeroo tokko akka jedha. Staatistiksiin tokko akka jedha yeroo tokko. Amma Amerikaan lafa wanti isheen qabdu qabeenyi addunyaa kana waggaa 5 rakkina malee nyaachisuu danda'aadha. Garuu biyyoonni akkasuma qaban immoo baay'ee isaaniitu jiru. Namoonni waggaa 50 waggaa 100 fi qabeenya amma qabnu yoo rakkoon jiraate yunugaa jedhanii abdatan biyyoonni akka Awurooppaa kun jiru. Biyyoonni baay'een. Garuu dhaggeeffadhaa raafamni guddaan addunyaa keessa jiru sababa dinagdeetiif miti. Jireenyi namaa ifan qabu. Ifan qabu waan ta'eef jaalala qabu jireenyi namaa. Jireenyi namaa Yesuus Kiristoos sirriitti keessatti nimne waan ta'eef boqonnaan qabu, abdiin qabu, raafamaadha jireenyi namaa. Kanaafitu saba waaqayyoo dhaggeeffadhaa ifatu dhufee gara jireenya keessanii. Ifatu dhufee gara mana keessanii. Gaa'illi baay'een rakkina qaba, dukkana qaba. Ijoollee baay'een maatii isaanii, abboota isaanii, haadhota isaaniitiif abboomaman Yesuus Kiristoosin guddisanii ulfina qabeessa godhanii mana isaanii keessatti abbaa faati ibsuu sababaan barbaanneef ijoolleen illee karaarraa kaatanii rakkoodhaaf gidiraa baay'ee keessa muusan jiraatanitu argina. Garuu Yesuus Kiristoos dukkana kana ifatti geeddaruudhaaf dhufe. Har'a yoo ilaaltan dargaggoonni baay'een, mucoolii baay'een suusii adda addaan, ashiishiidhaan, waan adda addaatiin qabamanii, xuuxuudhaan, waan adda addaa keessa galanii mucummaatti dhugaatii jalqabanii, ijoolleen joonjaan, ijoolleen dipireesdi ta'an rakkina guddaa keessa jiran baay'eetu jiru. Ammas isinittan hima, ifti jireenya keessanii, ifti mana keessanii, ifti ijoollee keessanii, ifti bara keessanii, Yesuus Kiristoos fayyisaan dhalateera. Kanaafuu akkas jedha, ifichi dukkana keessatti hin ibsa. Dukkanni immoo matumaa isa mo'uu hin danda'udha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf waa'ee dhala namaatiif abdii jira. Inni immoo Yesuus Kiristoos isa fayyisaa ta'ee dhalate gara biyya lafaa dhufe isa dukkana ifatti geeddaruudhaaf dhalate jechuudha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Inni sadaffaan immoo du'arratti jireenyi dhufe jechuudha. Yesuus Kiristoos dhufe jechuun du'arratti jireenyi dhufe jechuudha. Maal jechuudha? Kana jechuun akkasidha. Roomeen jaala lakkoofsa 23 akka yommuu dubbiftan akka jedha. Gatiin cubbuudhaa du'a. Kennaan waaqayyo inni karaa Kiristoos tola kenne garuu jireenya bara baraati. Du'a yommuu jennu du'a bifa lamaatu jira. Sadiitti iyyuu hiruu dandeenya. Tokko du'a fooniin du'anidha. Lammaffaani du'a hafuuraan du'anidha. Isa waaqayyotti gargar ba'anii jiraatan jechuudha. Inni sadaffaan immoo du'a bara baraa isa waaqayyoon bara baraan dhabanii hafanidha. Du'i hafuuraa inni jennu du'a bara baraa kanatti isa geessudha jechuudha. Du'i foonii garuu si'a tokkichi nama hundumaaf kennameera. Hundi keenya hunduuna jechuudha foonii. Garuu dhaggeeffadhaa. Du'a irratti jireenya argame jechuun maal jechuudha? Yesuus Kiristoositti amananii warri du'an hin kaafamudha. Jireenya bara baraatiif kaafamudha. Kanaaf yommuu dubbatu macaafa qulqulluun dhaqni inni lafarraa akka jiru dhaqni inni waaqarraa immoo jira jedha Qorontoos boqonnaa 15 keessa dhaqanii yoo dubbiftanii jettan. Kanaafu du'a sodaata akka nu hin jiraanneef, du'a sodaadhaan akka nu hin raafamneef, waa'ee kootiif waa'ee keessaniif du'a garasitti abdiitu jira. Kiristiyaanotuma baay'eef namoota amanan, namootuma tajaajilan lallaban baay'eef hungalirraa kanaaf nuyi biyya lafaa kanarratti warra raafamnu, warra muddamnu, warra hirriba malee bullu, warra dhukkubaa dhufe, balaa dhufe, sana dhufe ne wareerru ta'uun nuuf hin ta'u. Abdii jira waa'ee kootiif waa'ee keessaniif. Yesuus Kiristoos du'a jireenya gochuu, dukkana ifa gochuu,
abdii kutannaa raafama bara bara abdiidhaaf ulfina ifa bara baraatti geeddaruudhaaf dhufe. Kanaaf Yesuus Kiristoos dhufe jechuun namni isa fudhateennan akkasidha. Hamma isa fudhataniif hamma isatti amananiif garuudha. Ijoollee waaqayyoo ta'aniif aboo isaaniif kennedha. Maal jechuudha? Ijoollee waaqayyoo akka waaqayyoo ta'u maal jechuudha? Jireenyaan duune tokko qabaachuu, abdiin duune tokko qabaachuudhaaf jiru jechuudha. Baay'ee dubbachuun hin danda'a garuu kanarra baay'ee isin hin tursu. Du'a irratti jireenyi dhufeera. Innis karaa Yesuus Kiristoos isa nama ta'ee dhalate kanaa jechuudha. Itti dabalee yoo ilaaltaneettan arfaffaa irratti cubbuu isa gara du'aatti nama geessuuf araarri waaqayyo biraa dhufe jechuudha. Saba waaqayyo kana hin irraanfatina. Dhala namaatiif araara gochuudhaaf namaaf waaqayyoon walitti araarsuudhaaf hoolaan qalame tokkicha inni immoo hoolaa isa qalame Yesuus Kiristoos isan dhufee mucaa ta'ee dhalate kana. Kanaaf macaafa qulqulluu yemmuu dubbatu akkaidha maqaan isaa Fayyisaadha. Akkasidha. Isheen ilman deessi. Ati immoo maqaa isaa Yesuus jettee hin moggaafta. Inni ofii isaatii saba isaa cubbuu isaaniitti isaan hin fayyisa. Dhukkubi cubbuu caale jiru. Sababi isaa dhukkubi inni kaan du'a foonii nama ajjeesa. Dhukkubi cubbuudha garuu du'a bara baraa waaqayyotti addaan ba'anii bara baraan gubannaa bara baraatti seenutti nama geessa waan ta'eef. Kanaafitu macaafa qulqulluun yemmuu jedhu inni cubbuutti nama furu. Du'a cubbuudhaan du'anitti nama furuudhaaf gara biyya lafaa kanaa dhufe. Yesuus Kiristoos malee namaaf waaqayyo gidduu goree namaaf waaqayyoon kan walitti araarsu isa qofa. Kanaaf lallaboonni wangeelaa hojjetoonni wangeelaa har'a maqaa adda addaa namoonni ofii kennan ergaan isaanii maal yoo ta'an namaaf waaqayyoon walitti araarsuudha karaa Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoosii fi waaqayyo walitti araaramaniif Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa dhufe jechuudha. Kanaaf namoonni wangeela lallabnu immoo mata duree keenyarraa akka hin kaanne akeeka keenyarraa akka hin kaanne inni nuyi lallabnu. Kanaaf akka jedhan Phaawulos nami du'aa kaasu Phaawulos nami naaf ittiin diriiru akka kanaidha nuyi garuu isa fannifame Yesuus Kiristoosiin lallabneedha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Yoo dubbatu Phexros immoo akkaidha madaa'uu isaatiin isin fayyitanidha isa Isaayaas dubbatu achi keessaa fuudhe. Kanaafu Yesuus Kiristoos gatii cubbuu keenyaa baateetu nuuf waaqayyoon walitti araarsa jechuudha. Kanaafu har'a an kanan balleesse kanaanan waaqayyoo yakke kanaanan nama yakke namoonni jettani ofirratti sodaattan Yesuus Kiristoosiin namaa reettaniinnaan fuula keessa cubbuu kamiin iyyuu godha Yesuus Kiristoos namaaruudhaaf gara biyya lafaa kanaa dhufe na dhiqi na qulleessi namaari na taraarame waaqayyoon karaa Yesuus Kiristoos jettaniinnaan hoolaan araaraa Yesuus Kiristoos dhufeera jechuudha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Inni shanaffaan immoo nagaatu ilmaan namaatiif dhufe jechuudha. Akkasidha Yesuus Kiristoos yeroo dubbatu nagaa innan isiniif kennu akka biyya lafaa kennu miti. Ofii isaatii nagaa inni. Biyya lafarra namni hamma tokko yoo qabaate nagaa qabaata. Yoo barate nagaa qabaata. Yoo mana ijaarrateedha. Yoo hiriyaa qabaate yoo wanti gaariin tokko tottoleef yoo immoo fayyaansaa guutuu ta'edha namni kan inni nan gammade nagaan qaba boqonnaan qaba kan inni jedhu. Garuu Yesuus Kiristoos ofiisaa nagaa keenya Phaawulos akkaidha. Efesoon boqonnaa 2:14 yoo ilaaltan Kiristoos nagaa keenya ofii isaati. Kanaaf macaafa qulqulluu yemmuu dubbatu akkaidha raajii Isaayaas. Isuman yeroo darbe dubbise raajii Isaayaas boqonnaa 9:6-7 keessa dhaqanii ilaaltaniittan mucaan nuuf dhalateera ilmis nuuf kennameera humni mootummaa isaa gatiitti isaarra jira maqaan isaa gorsaa dinqii waaqayyo jabaa abbaa bara baraa hangafa nagaatis jedha. Hangafa nagaa jedhama. Maddi nagaa eessa Yesuus Kiristoos. Har'a namoonni nagaa argachuudhaaf waanuma godhan godhu. Waama danda'ame yaadu. Hinjooruun baay'eechu. Bifa amantii geeddaru. La dhaggeeffadhaa. Maddi nagaadha Yesuus Kiristoos. Inni immoo isin keessa buufachuudhaaf dhalate. Inni immoo nu keessa buufachuudhaaf dhalate. Manni keenya nagaa isaatiin na jabaatu. Abdiin keenya nagaa isaatiin na jabaatu. Halkanni keenya nagaa isaatiin na jabaatu. Ganami keenya nagaa isaatiin na bari'uuf. Kanaafuu inni maalidha? Inni hangafa nagaatiidha. Jabaa bara baraatiidha. Maqaan waaqayyo bara baraan na eebbifamu. Ergamootatti illee yemmuu mul'ate akka kana jedha. Luqaas boqonnaa 2:14 hooqubaan waaqayyoof waaqa gubbaatti nagaan namoota waaqayyotti gammadeef lafarratti jedhanii
waaqayyoon hin faarfatu turan ergamoonni warri waaqarraa dhufan warri tiksitoota gaddeebi'oo kanatti mul'isuudhaaf dhufan wal ga'anii gaafa faarfatan kan itti dubbatu ergamaa isa tokkodha. Ergamoonni kuma baay'een garuu isa marsanii galanni waaqayyoof waaqarratti nagaan immoo lafarratti namoota waaqayyotti gammade. Namoota waaqayyotti gammade jechuun namoota Yesuus Kiristoosin simatan, namoota Yesuus Kiristoos na fayyisuuf dhalate, namoota Yesuus Kiristoos na fayyisuuf gara biyya lafaa dhufe jedhanii itti gammadan qofaaf jechuudha. Kanaaf yoo laaltan har'aa iddoo gurguddaa nagaatu keessa argamatan eddan jeeqamsatu jiraacha. Iddoo tokko biyya tokko yeroo laaltanetti nama seena TV'tti isin laaltu ta'a. Achuma paarlaamaa isaanii irratti wal ga'ii ta'aniitu caammaa fudhanii walitti darbatanii yaadannoo isaanii walitti darbatanii achitti waltum. Iddoo baay'een kan inni nagaa dhabeef manni mootummaa, manni namaa, manni kiristiyaanotaa illee ta'an Yesuus Kiristoos nagaan sirriitti dhufee moone taanaan jireenyi namaa nagaa kan jedhame irraa fagaata. Garuu keedha macaafa qulqulluun Kiristoos nagaa keenyadha. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Kiristoos nagaa keenya inni keenyan diinummaa diigeedha. Isa Yihuudootaaf ormoota gargar baasu, isa namaaf nama gargar baasu. Kanaaf har'a biyyi lafaa nagaan argadhe itti karaansaa jira. Innis Yesuus Kiristoos gooftaa isa ta'ee dhalate kana qofa. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Inni ja'affaan immoo mootummaa gahanam yookaan mootummaa seexana irratti aboon ilmaan namaatiif dhufe jechuudha. Kana dagachuun nuuf hin ta'u. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Yesuus Kiristoos dhufe jechuun yeroo darbe dubbadhe waama salphaa waama xinnoo namni namaa kennu tokko fudhanne miti. Isa waaqayyo kennu isa guddaa fudhanne. Inni immoo hangafa nagaati, ifa jireenyaati, madda nagaati. Isa waaqayyotti nu araarsuudha, isa dhiifama cubbuu argachiisuudha. Isa duwwaa moomin isa seexana irratti dhukkuba irratti du'a irratti aboo sanuuf kennuudha. Macaafa qulqulluu waa'ee isaa yommuu dubbatu akka kana jedha waan ta'eef galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Wangeela Yohaannis boqonnaan tokko lakkoofsa 12 dhattanii dubbiftanii hamma isa simataniif hamma isa fudhataniif garuu ijoollee waaqayyoo haa ta'aniif aboo isaaniif kenne jechuudha. Aboo isaaniif kenne maal ta'aniif ijoollee waaqayyoo haa ta'aniif. Ijoolleen abbaan ishee walii galtu. Abbaan ishee waan inni qabu qabdi. Abbaan ishee waan inni godhaa isaanii jedhe gochuu danda'a. Abbaan isaanii waan inni qabaadha isaanii jedhe qabu. Namichi tokko akka jedhedhanii ofiisaati hiyyeessa. Abbaan isaa hiyyeessa ture. Ofiisaati garuu sooressa. Kanaafuu ofii lafa deema. Ijoolleen isaa garuu yeroo hundumaa konkolaataadhaan deemu jedhan. Ati maali maa inni waan akkasii kuni qabeenya guddaa qabda. Ijoolleen kee yeroo hundumaa takkaayyuu lafa deeman konkolaataadhaan deemu. Ati garuu gaafii si lafa deemu si arginaa jennaan akka jedhedhan. Ani kan abbaa koo isa hiyyeessa sanaati. Ijoolleen koo garuu jedhe kan abbaa isaanii isa sooressaa kan kooti jedhe. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Har'a waaqayyo maal gadda yoo jettan ijoollee waaqayyoo taanee utuu jirru Yesuus Kiristoosin amanneerra jennee utuu jirru harka namaatti kufne harka seexanaatti kufne rakkinni nu mo'e dukkanni nu mo'e raafama akka nama abdiin qabneetti yeroo jiraannu waaqayyoon gadda jedhee tan amana. Sababi isaa immoo hamma isa simataniif hamma isa fudhataniif Yesuus Kiristoos ijoollee waaqayyoo haa ta'aniif aboo isaaniif kenne. Ijoollee erga taane dhaaltota ijoollee erga taane waan Yesuus Kiristoos argate moo argachuudhaaf jirtu. Saba waaqayyoon dagatina al tokko hiyyuma gidiraa dukkana walitti lallabuu jaallan. Garuu macaafa qulqulluu yommuu dubbatu keedha. Namummaa foonii cimsuuf of qopheessuun waa muraasaaf nama gargaareedha Phaawulos. Timootewosiif yeroo barreessu. Namummaa foonii cimsuuf namummaa foonii cimsuufi hojjechuun namummaa foonii cimsuudhaaf carraaquun waa muraasaaf nama gargaara. Nama waaqayyoo ta'uuf of qopheessuun garuu waan baay'eedhaaf nama gargaara. Jireenya ammaaf isa dhufuuf abdiin isa keessa jira. Isa dura Timootewos boqonnaa 4 lakkoofsa 8-10 irratti yoo ilaaltan ni argitu. Nuyi abdii keenya waaqayyo isa jiraataan irra kaa'anne kanaaf illee dhamaanaadha Phaawulos. Waaqayyo furee keenyatti dhukkubatti furee keenya seexanarra walaba nu baasuudhaaf furee keenya galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Aboo fudhanne nuyi dukkanaan akka mo'amne seexanni bara keenyatti mana keenyatti jireenya keenyatti akka hin taphannetti. Garuu wanta nama gaddisiisu namoonni baay'een isa caafameef
seerattiin eebba fudhatan seerattiin ulfina waaqayyo argan seerattiin seexana mo'anii jiraatan isa dubbii waaqayyo jedhu isa Yesuus Kiristoos ittiin mo'e bakkeetti dagataniitu joormaa baay'ee waldaa keessa jooru namoonni baay'een. Garuu Phexros akkas jedhe gaaf tokkoodha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 13 kaasee amma 20tti dhaqanii dubbiftan akkasidha. Namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu Yesuus Kiristoos hojjetee dinqii hojjetee wantoota gurguddaa baay'ee isaan biratti hojjeteetu namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu gaafate. Kanaaf itti man warri kaanii raajota keessa tokko warri kaan Ermiyaas warri kaan Eliyaas warri kaan immoo raajota keessa tokko jedhaniitu dubbatu ennaan isinoo eenyu jettu. Asiga Yesuus Kiristoos tu dhalate jenne Yesuus Kiristoos tu gara biyya lafaa dhufe jenne ayyaana qopheessine wanti nuyi goonu hundinuu lafinnetti hiika dhabu asitti yoo Yesuus Kiristoos dhuguma eenyu akka ta'e nuuf hin galle faayisaa abdii ifa madda nagaa madda boqonnaa ta'umsaa yoo nuuf hin galle ta'e ufumaati. Kanaaf Phexros garuu akkas jedhe. Phexros akka jedhe ati masiihicha ilma waaqayyoo isa jiraataatti jedhe. Jennaan akka Yesuus Kiristoos kana yaa Phexros fooni dhiigatu sitti mul'ise miti abbaa kuusa waaqarraatu sitti mul'ise mul'ati guddaan isa jechuusaati. Abbaa kuusa waaqarraatu sitti mul'ate. Akkuma Phexros jechuun dhagaa jechuu ta'e ani dhagaan sochoone kana gubbaatti mana qulqullummaa kun ani ijaara. Mootummaan gahaanam immoo matumaa san danda'u. Maal jechuudha mootummaa gahaanam jechuun? Isa jireenya namaa dhoru, isa jireenya namaa cabsu, isa maatii diigu, isa fayyaa namaa cabsu, isa jireenya namaa burjaajessu, isa du'a bara baraatti nama geessu, isa cubbuu keessa akka gangalatan godhudha. Kanaafitu akka jedhe mootummaan gahaanam hin danda'u. Amma yoo dhaggeeffadha Yesuus Kiristoosin fudhatanii tutaanan seexana waan sodaannuuf tokko hin qabu. Xibaartuu, moortuu, caalle lakkooftuu warra waan adda addaa godhan abaarsaa fiidhaa seexanaa kamiinuu Yesuus Kiristoos sirriitti mo'eera taanaan Yesuus Kiristoos sirriitti dhangalaasuun dhiiga isaati dhufee dhalachuunsaa barsiisisaa jireenyi isaa wanti inni dubbate jireenya keenya ta'ee jennaan nuyi mootummaan gahaanam raawwate nurratti aboo gooftummaa godhachuu hin danda'u jechuudha. Maqaan waaqayyoo bara baraan galateeffama. Kanaafituu saba waaqayyoo tuqaalee kana hin irraanfatinaa. Waaqayyoo kanarra kan caalu maal nuuf kennure. Faarfannaa tokko baay'een jaalladhe faarfannaa yeroo baay'ee dhaggeeffannu mana keenyatti. Kana caalaa maal naaf godhuu waaqayyo. Erga mirga abbaana teessisee Yesuus Kiristoos ijjiin jedha. Kana caalaa maal naaf kenna. Kanaaf saba waaqayyoo dhaggeeffadhaa. Bara 2020 namoonni akka jedhanii walitti himu. Bara gaarii, bara eebbaa iddoo ta'etti dheengaddanan dhagaa. Barri 2020 bara eebbaati, bara ulfinaatiin nan hundi nu lafaa ka'ee ililchisa kaan irratti ni ililchan Yesuus Kiristoos gooftaadha gaafa dhamu. Garuu dhaggeeffadhaa. Barri eegar 2020 guyyoota hamma guyyoota 2019 baay'atan qaba. Sa'atii amma sana qaba. Daqiiqaa amma sana, sekendii amma sana qaba. Sa'atiin 24 guyyaatti. Garuu achi keessatti guyyoota addaa kan fidu, ulfina addaa kan fidu, ifa addaa kan fidu Yesuus Kiristoos akka barreen gaddaa ofirratti moosisinitti baran akkaataa addaatti ofirratti moosifne isinitti nima dhagaa barri keessan bara ifaati. Garuu callumannee teenyee kaane guyyaa haaraan dhufeef bara haaraa jedhamee odeeffameef akka itti wanta haaraan ta'u hin jiru. Ammas dhaggeeffadhaa isinitti nima ifni jireenya namaa abdiin jireenya namaa du'arratti seexanarratti aboof gooftummaa kan namaa kennu Yesuus Kiristoos gooftaa jiraataa kana waan ta'eef inni yoo mo'e malee jireenyi keenya 2020 2019 irra akkatti caalu qabu. Sababi isaa yemmuu nuyi callumanne guyyaan sababa dhufeefi guyyaa tokkitti kadhannee malafaa kaane barra gara akkas maal jennu ta'u dhaggeeffadhaa. Baragar Yesuus Kiristoos ifan bitam. Baragar Yesuus Kiristoos in afura korratti moosisa. Baragar Yesuus Kiristoos in dinagdee korratti moosisa. Baragar Yesuus Kiristoos in kaayyoo jireenya korratti moosiseedha. Yesuus Kiristoos gaafa gooftummaa fudhate. Yesuus Kiristoos gaafa sin irratti mo'e. Yesuus Kiristoos gaafa gooftaa jireenya keessanii abdii jireenya keessanii ta'ee jireenya keessan keessatti immoo akkuma Beetalihemitti dhalate jireenya keessan keessatti gaafa dhalatu yemmus waan hundinuu haaraa ta'a. Sagaleen waaqayyoo kunoo an waan hunduma haaraanan godhan ninnedhu dhaggeeffadhaa. Barri kakuu moofaadhaa darbee barri seeraan fayyan darbee
bar Yesus Kristos amanuudhaan ayyaanan kan waaqayyo ta'an isaanii dhufuudha tokko kan inni dubbatu. Kanaaf dhaggeeffadhaa. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. waaqayyo mana keessanitti bara keessanitti ulfina haaraa eebba haaraa nagaa haaraa boqonnaa haaraa jireenya haaraa hin fida bara kan yoo maal ta'e Yesuus Kiristoos inni tokkicha inni qabu nuuf kenna kan gaafa inni gooftaa ta'e mana keenyaaf jireenya keenya irratti immoo qofa. Kanaaf saba waaqayyoo dhaggeeffadhaa. Yesuus Kiristoos ifa jireenyaati. Yesuus Kiristoos Amaanu'eel ta'e isa dhalate waaqayyoon nu wajjin jiraachuu isa fiduudha. Attentionin waaqayyo hundinuu isarra jira. Inni immoo isa waaqarra jiru isa lafarra jiru Yesuus Kiristoos keessatti sassaabuudha. Nus isa keessatti gaafa sassaabamnee eebbi waaqayyo ulfinni waaqayyo jireenya keenya argata jechuudha. Kanaafitu sagalee kana jireenya keessan keessa akka kaa'attan bara 2020 bara ulfinaa bara jireenyaatti tan akkasin abdattan Yesuus Kiristoos kun mana korratti jireenya korratti amootanii bara sin irratti moosiftan akka inni ta'u waaqayyoon isiniif kadhadha. Waaqayyoon waliif kadhanna. Asumaanan faarfannaa tokko faarfadhee gara xumuraatti geessa. Faarfannaan ani faarfadhu faarfannaa dhimma dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos miti. Faarfannaa akeeka waaqayyoon irratti qabu jaalala waaqayyoo ittiin gara isaatti nu waame mul'isuudha. Waaqayyo akeeka naaf qaba. Jennee rakkina keenya ammaatuun sodaatiin dukkana keenya ammaatuun sodaatiin haala amma keessa jirru nutu raafamin naaf jira Yesuus naaf jira waaqayyo jennee abdiidhaan faarfannaa kana akka dhaggeeffannuun jaalala waaqayyootiin isin kadhadha. Bayeedhaaf na gargaara kan danda'u. Gooftaa koo atoo na beektaam dadhabiidhaaf jabinaatu homtuu si duraan dhokatu gaarii gootee beektaam waa'ee kun. Barbaachisu atuna marraan koraattu hubachuudhaaf na gargaarii ogummaatti ittiin hojjettu. Gaariitan jiraadha maaloo si dhaga'u na barsiisi si eeggachuun naaf ulfina mogolee kwanaaf jabeessi. Masara dini
gargaru anirran si utalchisa nawamata sindebisa dandai jalsitinjeru kakwa kasyanam galtetam nafiso manalatum Magajati badungolum Kaagartu ijati ekana dan singoda Bubesi rasu sekau dekam saku nanggagoda Kanachal jechuna doa mayon si bilinche mali Wakayoda kana bonso dina ko hati selali Ato akana mamitim jalali kengedaramu gadfageni balnisa hamana jile mamu Ategana perawata wamurto dewa eko enyuma serana doa sita podalukum Meshana miduko pau wanarata bongoratu sinna maulfinana gode tesonke ulfinana gutu Ramadan berbada tatamatul finaku ormi wanjede ajedu ansimbi tamagoftaku Nabeka manat nabgote guyaya dundana marse kan ko kanu memunjede sulupo nati devise Sidan filada sidan yunuk kita padu Kudama kakinul kaba Yesus padu warul padu Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u faarfannaa kanatti dabalee kanan faarfadheef namoonni tokko faarfannaa maadhiiftee maaliif caljettee faarfannaa duukaa buusee sababa jedhanii naa barreessaniifan duukaa buusee sichis yoo Waaqayyo na gargaare akkasuman godha Waaqayyo sinaa eebbisu ittiin eebbifama